ደግሞ ከዚህ ካሉ ዘማሪዎች ጋር አብሮን ከዘማሪ ህብረቱ ጋር ጨምረን አብረን ጌታን አምልከን ነው የምንሄደው። ደስተኛ ከሆናችሁ አጨብጭቡና ለጌታ ክብራችሁ። Haleluuyaa. Yesuus jiraataadha. Namni gammadume sagalee sanatti dhageessisu. Ulfinni Waaqa keenyaaf haa ta'u. Samay gochuu hin danda'u yaada pastor dubbate, garuu akka naa galutti, akka an xiinxaletti yaada Waaqayyo Abbaan biyya lafaatii qabu durii kaasee karaa Kiristoosiitiin nu beekuu, nu arguu barbaada waan ta'eef, Waaqayyo Abbaan mootichi bara sanii yoo rifateeyyuu, yoo sardameeyyuu, yaadi Waaqayyo nuuf qabu, anaaf isiniif qabu akka karaatti hin hafnee fi namichi sardame ijoollee har'a dhalatanii haga waggaa 2 jedhaman akka isaan qalamaniif ajaja du'aa yoo irra baaseeyyuu, anaaf biyya lafaatiif, anaa isiniin wanti araaramuu yaadi Waaqayyo qabu hin oolle. Anaaf isin Waaqatti araaramnee jirra. Ameen hin jettanii isin? Ameen. Waaqatti araaramnee jirra nuti. Waaqatti Maqaan Waaqayyo haa ulfaatu. Kanaaf inni barbaade haa rifatu, inni barbaade haa gajafu, inni barbaade haa fiigu, ifni keenya nuuf ifeera. Ameen. Dukkanni nuuf ifeera. Ameen. Gooftaan Yesuus nuuf dhalateera. Ameen. Akkuma isiniin sila jalqabarraan dubbadhe, Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 7rra dubbiin jiru iddoo dhabameedha. Iddoon masichi itti dhalatu, iddoon Yesuus itti dhalatu, iddoon inni itti buufatu. Kanaaf har'allee yoo akka an natti mul'atutti, akka biyya keenyaatti waan laallurraa, waan arginurraa ka'ee gaafa an tilmaamu, haalli nuti keessa jirru waan uffataa, waan mul'atu, waan nyaatamu, tapha kolfa malee iddoon inni itti buufatu nama hagamitti qopheessee jira wanti jedhullee itti tilmaamamuu, itti yaadamuu qaba. Kanaaf iddoon Yesuus itti buufatu hundi keenya iddoo qopheessuun nurra jiraata waan ta'eef, kana gochuu hin dagatinaa. Baga gammaddan. Ameen. Ulfaadhaa. Hundi keenya ol kaanee dhaabannee hoolicha isa dhalateef, isa nuuf kennameef, daa'ima garuu abbaa bara baraatii jedha. Mucaadha garuu aangoo qabaa jedha. Haleluuyaa. Xiqqaadha, maqaan isaa mootii nagaa jedha. Yesus jiraataadha። ሕፃን ነው ግን የዘላለም አባት ነው። ኢየሱስ ጌታ ነው። አሁን ነው የተወለደው፣ ነገር ግን የሰላም አለቃ ነው የምለው። አለቃችን ኢየሱስ ይባረክ። አባታችን ኢየሱስ ይባረክ። ክብር አምጡለት ለሱ። ኢየሱስ ጌታ ነው። Tosi malee. Harka keessa walitti buusaa. Sagaduu dhufnee jirra, galataa qabanneerra. Waaqessuu shubbisaa qabanneerra. Waaqessuu dhufnee jirra, shubbisaa qabanneerra. Sagaduu dhufnee jirra. Galataa qabna Waaqayyoo, galataa qabna. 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 Galataa. Galataa. Qabanneerra. Si waaqessuuf dhufnee jirra. Ulfina qabanneerra. Siif sagaduu dhufnee jirra. Galata galata qabanneerra. Si waaqessuuf dhufnee jirra. Ulfina qabanneerra. Si waaqessuuf galata qabna. Galata qabna Waaqayyoof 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 galata qabna. Galataan baane galataan galle Yesuus qabanne nuti hin qaanofne harka abbummaa nuun dura qabee nu gammachiise kanaanaan galataan galataan baane galataan galle Yesuus qabanne nuti hin qaanofne harka abbummaa nuun dura nu gammachiise galataan galata qabna Waaqayyoof galata galata qabna Waaqayyoof galata yoo galataa jenna yoo galataa jenna yoo galataa qabna yoo galataa galchanaatii bee yoo galataa qabna yoo galataa qabna yoo galataa qabna gaarri guddaan jigee jigee gaarri guddaan jigee jigee gaarri guddaan jigee kan hunduraa jigee hin caccabee jigee jigee kunoo har'a oo galataa qabna oo galataa qabna oo galataa qabna oo galataa qabna isa dhuma Yaarikoon jigee dura keenyatti gimbichi cabee dabarree nuti waan jennu hin dhabnu galataa qabna gooftaa guddaa kana ililleen ol qaqqabna ilillee qabna Waaqayyoof ilillee qabna ilillee qabna ilillee qabna ilillee qabna Waaqayyoof ilillee qabna ilillee qabna Waaqayyoof ilillee qabna. Ijoolleen qabatanii gorsa raawwatan. ሃሌሉያ! እልልታ ጭብጨባ እስቲ ከሙዚቃው ጋር ሃሌሉያ! እስቲ ከጭብጨባ በጭብጨባ በእልልታ ሃሌሉያ! መች ረሳው መች ዘነጋ ሁሉንም አስታውሳለሁ ከሕፃንነቴ ጀምሮ ስትመራኝ ማዳንህና እጆቼን ላንሳ ላክብር ምስጋናዬን ተቀበለው። ብቻውን ታምር የሚያደርግ የሚሰራ ረዳት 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 ያለ ማነው? ረዳት በእልልታ በጭብጨባ ረዳት ያለ ማነው? ረዳት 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 ያለ ማነው? ረዳት መቼ ረሳው መቼ ረሳው ወይ ዘነጋው ሁሉንም አስታውሳለሁ ከሕፃንነቴ ጀምሮ ስትመራኝ ማዳንህ እጆቼን ላንሳ ላክብር እልልታዬ ተቀበለው ብቻውን ታምር የሚያደርግ የሚሰራ ረዳት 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 ያለ ማነው? ረዳት በእልልታ በጭብጨባ ረዳት ያለ ማነው? ረዳት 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 ያለ ማነው? ረዳት ስራዬን የሰራህልኝ መንገዴን ያቀናህልኝ ስራዬን የሰራህልኝ መንገዴን ያቀናህልኝ አማኑኤል ከፍ በልልኝ አማኑኤል የኔ ጌታ የኔ ጌታ ከፍ በልልኝ የኔ ጌታ ኢየሱሴ ኢየሱሴ ከፍ በልልኝ ኢየሱሴ የኔ ጌታ የኔ ጌታ ከፍ በልልኝ የኔ ጌታ። እልልታ ጭብጨባ እስቲ ከሙዚቃው ጋር።